Maatii keenya akkam jirtu? Nagaadha. Jiraattanii amma kunoo raadii qabannee karaa manaa deemaa jirra. Kanaafuu marqaa qopheechaan eegadhaa isiniin jenna. Haadha ba'u jennee mashee bayyuu yaanne miti. Kanaafuu marqaan hin jiru, Rabasuma isa dhiisii waan. Maaloon hin jiru. Biyyuu karaa dhaabanne ko. Erga gaafa nuti nama kopheecha maaltu marqaa godha, nagaa ta'uun keenya immoo hin caala. Isinillee baga nagaa taatanii illee jiru kadhata Waaqayyo. Kun egaa Tigisti mucaa ibidda fakkaatu argate Sorsaa fi Tigisti. Animma Mucaa ibidda fakkaatu arganne karaa manaa kanaa jira. Walte antani keera tootaalii irraa yaabbachuu jira. Kanaafuu waan tokko taatan hin jiru. Manaa moo. Nagaatii qabannee karaa manaa deemaa jirra. Wayini isheen nu dursa ture. Kanaaf baay'ee eebbifamaa isinillee harka guunnee galaa jirra kun. Harka nu guchisee Waaqayyo nu qaanechine. Ka seexanni yaade waan tokko nurratti hin taane. Karoorri seexanaas karaatti hafe, Waaqayyo galata argatu. Kanaafuu amma hospitaala baanee karaa mana keenyaa. Kanaaf gaa waan jennu. Egaa waan nama darbu waan ta'eef. Jajjabaa sodaanaan immoo hin ta'u si jammar. Kanaafuu Waaqayyo nu gargaareera, eebbifamu Maalli Waaqayyo. garuu sangoonni hin jiru. Nuti gaa akkana fakkaatti. Karaan ciccifaadha. Karaa ittiin deemnu dhabaa jirra. Kun hundi isaa horiidha. Hin argitani. Waaqayyo nu gargaareera. Biraasooleen bada nulfaatu. Beektaa sababii waan nama dhukkubsattu ta'e malee. Illee fayyaa keenya kana karaa manaa Waaqayyo. galaa jirra. Kanarra Yesuus. Mashee ma namni akka koo ta'e immoo jira eenyu yaada. Karaa baay'ee rakkisaadha horii. Kun horiidha, margaa isaanii warra argitan. Horii waan fakkaatu argitanii kun. Tigisti bidoo. Argitee kaleessa akkatti isheen taatudha. Tigistis akkas taatu jechaa ture. Horii ilaala. Kun horiidha. Horii gabaa gannaadha dhaabataa jirudha. Ati koo bara maal Kun waan fakkaatu ilaala, horii birrii dhabne malee sila sangaa tokko balleessine hin qallaadha. Baay'ee qallaadha. Ani gisee Sababii birriin hin jirreef garuu waa gochuu hin dandeenye. Birrii maddabee tokko biraasoolee na goosise. Kiristoosiin birrii maddabee tacha. Akka istiikiin Kanaafuu waan fakkaatu ilaala horii. Dammoo istiikiniin jecha. Waa kanaa horiin gannaadhumaaf qophaa'ee jira. Kana as dhabiti. Ilaala uummata akkatti gabaa keessa dhaabataa jiru. Kee waan ta'eef gabaa yeroo baala. Ilaala horii asii kaasee yoo xiqqaate kiiloomeetira 10 ol dhaabatee jira horiin. Kottaa mee sangaa tokko nuu bitaa, walitti hawwattaati. Hagammannu waliin isiniin jedha. Ara si jemana. Wayyoo, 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 maal fakkaata burree sana, burree kan sangaa burree sana argitanii kiinoo burree kunoo gurraachatti fo'aatti dhaatanii sangaama tokko nuu bitaa isiniin jenna. Waliin haa gammannu, har'a sangaa tokko ajajaadha. Kanaafuu waan fakkaatu ilaalaa, kan maridaas akkatti gabaa cufe, karaa akkatti deemnu dhabnee dhaabbataa jira. Karaan nutti cuccufamee waan jiruuf. Inni dhiisi, bakka teesse malee inni rakkina qabu. Hin baqatte jamma, dhugaadha, Waaqayyo si keessaa dhaamsa maqaa Yesuus. Sagala jeqamisa kana. Dhugaa Waaqayyo. Ani kun sirna teessee kan mana jira. Tigist, Tigist, Tigist. Taasisa malee Na laali siin jedhe. Achi as na laali. Takka bicha dalaali. Akka fuula kee ishii nutti agarsiisee naan jedhan komantiidha. Piraankii miti, dhuguma siin jechaa jiru, fuula ishii nutti agarsiiftu. Salaam. Siwoon immoo siin waan jedhan, mucaa ishii nutti agarsiiftu. Maala kan ture carariidha. Ara basuma. Mucaa ayi. Tola, mucaa iddoo gurraacha sanatti qabee jira. Abbaan. Bakka sana mucaa gurraacha. Mucaa gurraacha abbaa fakkaatu tokko dhalatee jira. Abiit. Abbaan fakkaatan no? Gurraacha cilee. Hudduma hidhee sibiila fakkaata. Nama ajaa'iba maalidha. Akkasitti xiqqisummaan eega dhala kolfisiiste. Sanyii waan facaasan margite jedhan. Amala natti hin bahin. Akkana jette, amala abbaa kan fakkaatu, bifa diimaa kan fakkaatu jette. Akkuma ishiin jette immoo mucaan diimaadha. Amalli immoo abbaatti amala. Amalli abbaadha, erga gaafa dhalateetti hin boo'u. Uffee, uffee, galata Waaqayyoo. Curma. Ulfinni isaaf haa ta'u. Halleluuyaa. Obboleettiin dubbattu ati hoo? Hin gammanne moo? Nagaa gaafadhu mee jara kan. Gurra keetii fi rifeensa kee bichaa waraabamee jira. Anummaa nagaa sirriitti sin gaafadha, rakkoo argitan miti. Kanaafuu gammaddeerta reen mucaa argachuu? Haaraa baay'ee mare. Maaf nama hin gammachiisu daa'ima argachuun? Sijjamar boordaa isin keessa immoo maalis? Daa'ima argachuun nama hin gammachiisu. Mee kottaa ka sangaa tokko walitti hawaataatii kaanee sangaa tokko qalla. Hin qal'amma. Bakka fayyaa nu ta'a. Karaan xiqqoo nutti tolaan jiru. Jedhaa, fayyaa nu ta'a baay'ee horii ilaalaa waan fakkaatu. Waan fakkaatu makiina. Fayyaa nu ta'a, eebbifama.